Jireenyaaf maaliif deebii sirrii deebisuu dadhabne kan jedhu qabxii muraasan kaasa. Inni tokko naannoo keenya beekuu dadhabuudha jennee ilaallee turre. Jireenyi deebii nurraa barbaaddi. Deebii nurraa barbaaddi. Maaliif deebisuu dadhabne? Yookaan immoo mallattoo gaaffii namicha baatu tokko argitaniittu? Yeroo darbe kanan isinii kaase namicha mallattoo gaaffii baatu tokko profile iddoo jalaas argattu. Namichi suni gaaffii qaba. Jireenyi gaaffii nama baachifti. Mee እሺ ቆይ akkas goonu, as keessa namni gaaffii hin qabne, እኔ ጥያቄ የለኝም፣ ሙሉ በሙሉ ተሳክቶልኝ በሙሉ በ confidence ነው የምኖረው፣ ምንም ጥያቄ የለኝም የሚል አለ? Gaaffii hin qabu, gaaffii koo hundumaa Waaqa deebiseera kan jedhu kunoo ila obboleessi koo Miikii fide. Anoo gaaffii tokko iyyuu hin qabu nama jedhu nan barbaada. ምንም ጥያቄ የለኝም የሚል ማለት ነው። Mee gaaffii namni qabu lakkoofsa tokko barreessu. Gaaffiidhuma baadheen Gooftaa wajjin deemaa jira namni. Gaaffiidhuma koo dugdatti baadheen Gooftaa koo wajjin deemaa jira. Gaaffii maleessaa danda'ama name jira? Hin jiru. Waan isin dhibu namni hundumtuu gaaffii qaba. Gaaffii jireenyaa kana garuu maaliif deebisuu dadhabne beektu? Gaaffichatu baay'ee ulfaata duwwaa miti. Gaaffichatu deebii hin qabu miti. Isa jalqaba, isa jalqaba, eeyye, boone biyya guututu gaaffii qaba. Waa'een kanaa deebii baay'ee qaba. Anamma tokko lama caalan naannoo keenya sirriitti hin beeknu. የተጠየቅነውን ጥያቄ በግልጽ እንኳን አናውቅም እኮ። እስቲ ጥያቄያችሁ በግልጽ ታውቃላችሁ? የምትጠይቁት ጥያቄ gaaffii ma gaafattan beektu amma sirriitti, adaraa Waaqayyoo, warri beektan. Namni inni kaani ganama mana gaafate, waareetti immoo konkolaataa gaafata. Waaqayyoon hin jedhe. Ganama mana gaafata. Waaree immoo gaafa konkolaataa bareedduu argu konkolaataa gaafata. ጥያቄያችን ራሱ እኮ clear አይደለም። ለእኛም እኮ ግልጽ አይደለም ጥያቄው። እስቲ ራሳችሁን ፈትሹት። እስቲ ግልጽ ጥያቄ፣ አጭርና ግልጽ ቀለል ያለች ጥያቄ አላችሁ? በጣም ግልጽ ሁልጊዜ የምትጠይቁ አንድ አይነት ጥያቄ አላችሁ? Dhugaa Waaqaan isinitti percentiidhaan otoo keenya namni baay'een gaaffii clear ta'e isaafuu hin galle, ganaa kan galuufidha. Turee bulee kan galuufi. Akkamittan ibsadha kana? Hin galleefi. Maal isiniin jechuu barbaadeen hin rakkisan. Amma ishee akkas goona. Warri Finfinnee kana, naannoo Itoophiyaa keessa Finfinnee jiraannu, Waaqayyo mana manaa kennii, taaksii fana rakkisiinii, taaksii fa akka hin rakkanne konkolaataa naa kennii jennaan. Hin kolfa qaanqee. Ilaan kolfa. Waa gaaffii isaatti fakkaata. Ilaa afaan qabate. Sheefiin isa qabiin immoo maal isin kana gaafannaan fakkeenya kun amma. Yeroo warra Ameerikaatti konkolaataa keessa taa'anii akka barbaadan ta'an arginu immoo, maali amma siin dabbaruu, Ameerikaa yoo na geessite ani soo namaa jennaan. Ammuma jijjiirree bar gaafficha. So gaaffii gaafataa yeroo beeknaa akkamittiin ibsadhaa, dhugaa Waaqayyo. Amma wanta baay'ee jiraan barreessee san dubbisamu. Fakkeenya baay'ee qaba siniin jedhe. Isa sana keessan galuun. Garuu gaaffii gaafataa jiru hin beeku. Waddidinti now. Okay. Clear mamitiin gaaffii makeenyatu nuuf iyyuu. Otoo gaaffiin keenya ifa ta'e baay'ee Waaqayyo sin turu hin beektu kan. Na gaafadhaa jedhee ka'ee koo dhimma itti turuuf hin qabu. Kadhadhaa jedhamni Macaafa Qulqulluu. ለምን ጠይቁ እኮ ነው። Ask jedha Ingiliffisa. Rukutaa, kadhadhaa, isinii banama erga jedhee, balbalarra immoo bantuun balbalichaa immoo isuma erga ta'e, gaaffii keenyatu badaa ishaa ta'u isin beektu ta'a. Karaa kan biraa naannoo hin beeknu kanan isiniin jedhuufi, naannoo kana keessatti, mee naannoodhuma jiraattan keessatti yookaan immoo bakkuma jirtanitti isin eenyu? Isin eenyu? እናንተ እነማን ናችሁ? ባላችሁበት አካባቢ who are you? Eewwati of gaafattee beektaa? እኔ ማን ነኝ? እኔ ማን ነኝ? Dhugaa baay'een dinqisiifadha gaaffii namoota tokko tokko. Hin deebi, atis barbaadi, baay'ee gaa'illi kadhachuudha barbaaduudhas, ijaanis hin barbaadaman, inni forsinii biraa qaba. Ijis hin barbaadas. Malee konkolaataa qabatee namni dhufe balbala rukutu mitiirra dhufe. Rukutaa gaa'illi balbala dhufe makiinaa qabatee uffata mushurraa uffatee dhufuun kan barbaadu sidha jechuudha. Atis gahee qabda waan ta'eef isa jabaadhu, as keessa nun galchiin, kun boorsinii biraati. Garuu gaaffii keenya hin beeku, naannoo keenya hin beeku. Mee kottaa, ብሔር ብሔረሰብ 80 dhibbaa oltu jira Itoophiyaa keessa yoo xiqqeessine. Afaanota yoo xiqqaate afaan 50 oltu jira yoo xiqqaate hin jedhe sayi. Afaan meeqa beektu isin? Warri Itoophiyaa warra kaan hin dhiisna. ስንት ቋንቋ ነው የምትችሉት? ቢበዛ እኮ ሁለት ወይም ሶስት። እሱንም በችግር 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 ምክንያት ነው የተማርነው። Isumayyuu rakkanne dirqama afaan nutti ta'e baranne. Waan isin dhibu garuu afaan biyya keenya keessa jiru beekuu rakkinaan biyya keenyatti jiran. Afaanuma beekuunuu ዘረኝነት jedhama. Rakkanneem jarana dhuga. Amma jireenyaa gahu. Otuma yoodhuma lafti kun jechuudha. Lafumti irra jirru kun akkuma tasaa naannofteedhuma dhaqattee biheerii nuti hin beekne keessa yoo nu geessite bishaan naa kenne akkamitti jettu? Afaanicha hin beeknu. Jechuun hin beeknu tarsiima Waaqayyootti lafa hoogganu. Dhugaan isinitti himan beeknu tarsiima Waaqayyootti lafa hoogganu. Akkatti hoogganu hin beeknu. Isayyuu waan meeqa jennee waan meeqa goona, gartuu meeqatti qoonu. Argitanittu ilaalcha keenya. Amma afaan dabuubii keessa jiru afaan ja'a oltu jira. Dabuubii kana. Asu ollaa keenya gara. Ja'a keessa tokkoyyuu hin beeknu. Fakkeenyaaf amma mazmurii isaanii "Maganoo Yesuusa, Xoossoo Maganoo Yesuusa" maa jechuudha? Meemma kun dhugaa Waaqa isinitti himu. Isa dhugaan isinitti himu, dhugaa dhugaa jechuun amma innis faarfannaadha. Waaqayyo galata kee jenna nu nama. Isaanis waan jedhan qabu. Garuu wanti guddaan nuti beekuu qabnu maa inni beektu? Naannoo keenya hin beeknu. Obboloonni shamarran immoo gaafa asii baatanii biyya biraa deemtan, obboloonni dhiiraas afaan beekuu dadhabuu keessaniin wanta guyyaa sana argattan baay'eetu isinitti hafe bara. Naannoo sana beekuu dadhabuudhaan ammayyuu kan rakkataa jirtan jirtu. Naannoo man beektan bakka. Chance guddaa jira isiniif. Garuu naannoo hin beektan. Chance gurguddaa mul'ata keessan namatti himatantu jira. Fakkeenyaaf amma asii otoo mul'ata namatti himte, biyya keenya kana keessa namni hiika mul'ataan galuuf waan ta'eef rakasa. Biyyoota guddatan, biyyoota waa'ee mul'ataa galee fi biyyoota resourceiin jiru keessatti garuu mul'ata kee namatti himte, mul'ata keeyyuu, abjuu keeyyuu namaaf share goote wajjiniin profit inni qabu wajjin hirmaachuu dandeessa. Piroojeektii gurgurattee nyaachuu dandeessa. Research tokko hojjette, piroojeektii proposal barreessite gurgurtee ittiin hojjechuu dandeessa. Inni hojjetee ittiin gatii isaa buufata waan ta'eef. Biyya keenyatti garuu proposal barbaaddetu barreessitee baatte. Business plan barbaaddetu qopheessite. Investment barbaaddetu curriculum bocce. Maali kun immoo waraqata barreessuu waan guddaadha siin jedha. Si baza. Isayyuu yoo beeke. Maali waraqata guuteem ani iyyuu si duran beeka siin jedha. Bu'aan isaa maali jedhee illee sitti xiqqee sin gaafatu. Investment proposal haaraa ati kalaqxee entrepreneurshipiin kun biyya kanaaf barbaachisa jettu rakasa sirratti godha. Maaliif? Akkamitti akka hojjetan isa sodaachisa gana. Operation isa annan raawwadha jettee qarshiitii walii galteen si namanu. Booddee immoo dudduuba naannote narkaa fudhachuuf siin jedha. Argitanittu. Akkam akka godhu ulaagaa seeraan beeku, mirgaaf dirqama isaan beeku, kan inni beeku maayin maallaqa walitti qabachuu duwwaa. Eessaan? Karaa barbaadeyyuu. Akkasitti yaada waan ta'eef. Kottaa achi keessaa nan ba'a, Waaqayyoomti na gargaaru ana. Inni itti aanee jiru inni lammaffaa sodaa wal'aansoo jireenyaati. Sodaa wal'aansoo jireenyaa. Yoon kana godhe kanatu narra gaasa jedhan beektu. Yoon akkas godhe kanatu narra ga'a. Yoon kana hojjedhe kanatu narra ga'a. Yoon kana godhe kanatu narra ga'a. Inni kun immoo maalidha beektu? Namumatu ofii masaa taa'ee yoon har'a, fakkeenyaaf namni biyya bakkee jiru tokko, yoon Itoophiyaa keessaa mana bite dhala sodaasa. Tokko, namni itti galu yookaan kiraayii inni itti galu sirriitti qulqullina isaa eegee naaf hin qabu waan ta'eef miidhaginni isaa na jalaa bada. Lama, maqaa eenyuutiin immoo bita? Sodaa isaati. Sadi, namni ani maqaa isaatiin bitu maatii keessas haa ta'u, hiriyaa koos haa ta'u, yoo na kaadee'o. Kana eenyutu yaada beektu? Namichuma bitutu achi taa'ee ofiima isaatti deebi'ima. Sanyiitu taa'ee sanyiidhumatti deebiisaa si'a. Kan yaadu sanyii, kan deebisus sanyii. Kun baay'ee ulfaataadha. Kan yaadu sana, kan deebii deebisus eenyudha? Anu. Anumatu deebii deebisa. Achii booda maalan godha? Wanta yaade hunduma sodaadheen dhiisa. Yaadeera moo yaadde? Karoora qaba moo karoora hin qabu? Mul'ata qaba moo mul'ata hin qabu? Yaadeen dhiisa. Gaafa ani waggaa 10 booddee biyya kana dhufu, kan waggaa 10 dura yookaan waggaa 5 dura birrii miiliyoona 2n gurguramu, waggaa 10 dura immoo miiliyoona 6 ta'eera. Qarshiin ani qabu immoo miiliyoona 4. Amma karoorri koo raawwateera moo nafe? Waggaa 5 dura toon biteera ta'e kun miliyoona 2n nan bita. Gaafa ani waggaa 10 turee dhufu ani miliyoona 4 fideen dhufe. Manni ani bituuf jedhu immoo eessa? Finfinnee walakkaa. Inni immoo meeqa? Miliyoona 6. Ani immoo meeqan qaba? Miliyoona 4. Argitaniittu sodaan jireenyaa waan inni nama godhu. Baay'een keenya kan amma ammaatti karaa dhaabanne sodaa jireenyaati. Fear of life. Hin sodaanne. Jireenyumatu nu sodaachise bakka. Hinuma nu sodaachifte jireenya. Ganaa fagoodhumatti ishee sodaanne. Yoo mootummaan na kaadee hoo, maa inni sababa isaas hin tarreessa. Wal'aansoo jireenyaa sodaanne, deebii deebisuu dadhabne. Amma namtichi kun yookaan immoo isin, aniif isin waanuma hundumaa dhiisne daqiiqaa 30f gammaduu dandeenya? ከጥያቄ ውጭ ሆነን 30 ደቂቃ መደሰት እንችላለን? 30 ደቂቃ free from any question, gaaffii tokko keessaa yoo baane, gaaffii akkas fuunee lafa keenye daqiiqaa 30 gammaduu dandeessu? Hin dandeessuun isin hin jedhu. Gaaffii keessa jirra miti. Amma gaa namoota akkasiitu Waaqayyotti hirkadheera jenna miti. Waaqayyorra immoo hin ciise jennan. Daqiiqaa 30 nama gammaduu hin dandeenyetu Waaqayyo irratti hin hirkadhe. Akka leencaa dhalaa hirkadhee tan ciisa, jireenyi koo kansa, maaltu na birrachiisa. Bakka.